irratti hawaasni keenya biyya alaatiif biyya keessaa akka maddii dhaabbatuun waamicha godha. Egaa yeroo ammaa kana keessa yeroo daqiiqaa muraasa booda ani waamicha jalqaba boordiin OMN godhe sana hawwaachuudhaan kan nu waamanii warra Ameerikaa keessatti Denver, Colorado yeroo ammaa kana achan jira. Yeroo gabaabaa booda achitti fundraising goona. Egaa iddoo biraattis magaalaaleen adda addaa steetii adda addaa Awurooppaa akkasumas Awustiraaliyaa fi keessattuu immoo Middle East kan lafee dugugguru OMN taatanii turtan iddoo jirtanitti koree atattamaa dhaabuudhaan hawaasa walii galuudhaan hooggantoonni hawaasaas akkasumas local chapter yookiin koreen tumsa OMN qophii adda addaa qopheessuudhaan OMN sadarkaan irratti jiru mari'achuu akkasumas immoo dafanii qaqqabuudhaanii naa qaqqabaa isiniin jedhee jira. Daftanii akka qaqqabdan iddoo hundumaatti waamicha isinii godha. Nun eegina lafa jirtan hundumatti dhimma OMN immoo kan uummata bal'aa Oromooti. Iddoo jirtanitti irratti mari'adha. Akkuma dargaggoota kana isinis qophii adda qopheessatii galii nu maddisiisan jedha. Irra deebi'een dargaggoota kana galateeffachuu barbaada qeerroo fi qarree Oromoo. Egaa asirratti gargaaruudhaaf OMN gargaaruudhaaf karaa nuti qabnu tokko GoFundMeedha. Tarii asirratti barreessuun hin danda'ama ta'ee ani hin beeku. Siraajii gama kanaan Siraajii fi gaazexeessitoonni biroo dhufanii isaan wajjiniin sirriitti mari'achuu dandeessu. GoFundMeen kun Facebook OMN jala jira. Akkasumas Facebook hunda keenyaa kan gaazexeessitoota kan koo dabalatee hin jira. Deeggartoonni OMN jaalattoonni OMN hedduu sheerii godhanii waan jiruuf GoFundMe amma opiniidha yookiin banaadha. Achitti hidhattanii gargaaruu hin dandeessu. Gama biraatiin immoo PayPalin akka sinnatti himtanitti warras keessa jirtanii PayPalin iddoo siniifis mijataadha. PayPalin kun immoo iddoo barbaadan jirtanii addunyaa kam keessa iyyuu taatanii OMN deeggaruu dandeessu. Credit kaardii yookiin debit kaardii warri qabdanii kanaaf gama sanaan PayPalidhaan deeggarsa kennuu dandeessu. Deeggarsa PayPalin waan biraas itti fayyadamna gara boodaan sinii ibsa. Gama biraatiin warri Ameerikaa jirtan egaa akkanatti fakkaatutti Ameerikaa kana keessatti namoota hedduutu ijoollee kana dargaggoota kana yeroo isaan waa hedduu dhiyeessan itti gammadaa ooltu dhaggeeffataa ooltu har'as waamicha isinii godhaa jiru. Kanaaf gara kaashaappitiin warra Ameerikaatiif kaashaappiin baay'ee salphaadha. Ameerikaa duwwaaf hojjeta. Kaashaappii isinillee kan piroomotii nu godha. Warra Ameerikaa kaashaappiidha. Kaashaappiin sun akkamitti ta'a kan jedhu Siraajiitti ergeera. Siraajii gara screen irratti yoo baafteef gaariidha. Gama biraatiin zeeliin gara akkaawuntii OMN